Qabna. Har'a ilma wambirootii fi daanyotii seenuuf deeman natti fakkaata. Rabbummaan jalaa nu baasu malee nama gurguddallee sodaattus amantaan tun. Isaan biratti waan namummaan kabajaan qabu gartee yoo isin matarraa waltaan malee hin qabu yeroo gaadha. Haaya. Baabu man axaa'a al-ulamaa. باب من أطاع العلماء. Baaba duuba jechuudha. Nama ulamaa'o ta'ee je'eeti duuba. Baaba duuba jechuudha. Nama ulamaa'o ta'ee je'eeti yaa'ee. والأمراء. Hayyee. Gaariidha wal umara ammallee daanyutillee ka'ee je'eeti yaa'ee. في تحريم. Waan sanee haasofna, waan sana haasofna yaa'ee. في تحريم. Hayyee, fi tahriimi haraamissuu keessatti duuba. ما أحل الله. Waan Allah halaal godhe haraamissuu keessatti yaa'ee. أو تحليل ما حرمه. Takka halaalessuu keessatti duuba. ما حرمه. Waan Allah haraam godhe duuba halaalessuu keessatti yaa'ee. فقد اتخذهم. Ulamaa'ota jechuudha nama gartanii ammaan tana ayyaadha eeji'eeti jechuudha duuba. Amma yoo waan Allah halaal godhe ulamaa'ichi tokko ka'eetuma haraam yoo jee hojii mallee yoon taate sirrii miti. Inni rabbiin akkana jedhe jimaa akkatti maqaa dhaweete kanuma je'eetuma haraam jee yoo jee malee akkanuma fayyumaa nagaa halaal je'ee akkaataa amantaa kana itti dubbataniitu jira mire. عن الحمر jennaan gaafa kaan فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Zaahira wayarree jirti. Haruu uumama kana keessa jirtiidhaami kan ji'u Rasuula alayhi salaam. Khusuusan namni yoo dhabe uumamaa tase bifti amantaan itti deemtutu jira. Bifa kanaan alatti yoo ka deemu taate fi tahriimi haraamissuu keessatti ما أحل الله waan Allah halaal godhe haraamissuu keessatti. وتحليل takka halaal godhuu keessatti ما حرمه waan Allah haraam godhe. فقد اتخذهم. فقد اتخذهم. Dhugumatti jechuudha jayya من أطاع العلماء والأمراء jechuu mani sharxiyuma godhe. Baaba namni eeje ulamaa'otaa fi daanyuti haraamissuu keessatti waan Allah halaal godhe takka halaalissuu keessatti waan Allah haraam godhe فقد اتخذهم kana jawaaba. فقد اتخذهم. Ayyee, dhugumatti isaan san godhate duuba. أربابا. أربابا jechuudha jeeyyaayee macbuudota godhate, macbuudota godhate yommuu rabbiin ka jennu kana macbuudota godhate, macbuudota godhate, macbuudota godhate. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم jeeyyaay kun ulamaa'ota silan daanyota baanaa mire kun immoo jechuudha xaa'uma Allah keessatti jechuudha mire akkasiisaniin keessatti yaa'i isa kana hogguu kaseenu taate duuba dhugumatti mabuudata rabbawwan godhate yaa'i. وقال ابن عباس. Abdallah ibn Abbas ni jee. يوشك. Ni dhiyaata takkaa'u ni daddafa takkaa'u ni dhiyaata duuba. أن تنزل عليكم. أن تنزل عليكم isin irratti bu'u ni dhiyaata takkaa'u ni daddafa yaa'ee. حجارة. Dhagoolee yaa'ee. من السماء. Samirraa yaa'ee. أقول. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناه بسحر كجوسا نبانا. آية يوشك ni dhiyaata takkaa'u ni daddafa أن تنزل bu'uun عليكم isin irratti حجارة dhagooleen جمع حجر goote من السماء samirraa yaa'ee meeqamitti maaliif. أقول. Laala hiikadhume dubbe haay أقول anin hin jedha. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ergamaan Allah ni jedhe jedheeti waa isinitti hima duuba. وتقولون. Isin ni jettan duuba. قال أبو بكر. Imaamni ni jee duuba gaammaan tana imaamtichi abbaan Bakrii ni jedhe duuba. وعمر. Ibnu Qayyim ni jedhe, maariyyootu jedhe, maariyyootu jedhe Ahmad akkana jedhe. قال أبو بكر abbaan Bakrii ni jee jettan. وعمر. Umar illee ni jee jettan duuba. وقال أحمد. يطيعوا أبا بكر وعمر يرشدوا kaju wantoota jechuudha amantaa wal gaaxame baana. اقتدوا بالذين من بعد أبي بكر وعمر عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين من بعدي تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. Amantaa waa walin dhabini baana duuba akkasii dubbii akkasitti akeekkadhaa yaa'ee. وقال أحمد. Namuu lafaatti ka'e gaa asaabota keessa Ibn Abbaastu lafaa ka'e. Oggoo inni waan takka hime Rabbiin rasuulli kana je'e je'e Abbaan Bakrii faan waa akkana hin jenne kana je'e Umar akkana je'e jettanii mawqufa tana irratti ooftan bu'an. Gaaf tokko addunyaa tanarraa Rabbi isin dugu godhu. Maal godhate isa jedha. وقال أحمد بن حنبل. وقال أحمد بن حنبل. أتباع تابعين جنان inni kunis yaa'i qarnii lamaanii keessatti amata 200 keessatti imaamticha guddaa dura ta'a jechuudha. Musnadoota hedduu gurguddaa san keessaa kan inni garte keessaa ka ajaa'ibaati gaa'e. وقال أحمد بن حنبل أحمد بن حنبل ni jedhe duuba. عجبت. Ani nin ajaa'ibe. لقوم. Orma tokkon ajaa'iba godhe duuba. عرفوا الإسناد. عرفوا jormi sun kan beekan duuba. الإسناد. Sanada kan beekan, sanada kan beekan. وصحته. Ayyee, sanada kan beekan, sanada kan beekan. وصحته. وصحته. Sahihummaa sanada sanillee kan beekan duuba. يذهبون. Jarattiin sun kan deeman duuba. إلى رأي سفيان. Gara duuba jechuun mazhaba Sufyaana Sawritti qadeeman. Gara mazhaba Sufyaana Sawrii qadeeman yaa'ee. والله Akheet تعالى. Sheekutii isaaniitti inni kun dura dabre waan ta'eef. Akkasanii inni atbaa taabi'ootati duuba yaa'ee. Akkamitti Sufyaantu kana jedha jaan duuba. Osoma Nabi Muhammadin dubbatee sanada sayyannu bira ga'uu yaa'ee. Loleen innis. والله تعالى. الله تعالى. والله الله دوبا تعالى الله سنال الفرما تياي. يقول. Ni jedha duuba. يحذر الذين. Akkasanii jechuudha jeeyyaay duuba. فليحذر الذين يخالفون فليحذر دوبا مانتنا haa sodaatu haa baqatu haa baqatu haa sodaatu yaa'ee. الذين. Isaan yaa'ee. يخالفون. يخالفون khallafan duuba kan maqan duuba. عن أمره. Ajaja ergama Allah irraa kan maqan duuba. أن تصيبهم. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Ayyee, ajaja ergama Allah irraa kan maqan duuba kan khallafan ayyee duuba yaa'ee. مفرد مضاف فيعم جميع الأوامر جاء. Akkasanii maarifatti daabaa godhame waan ta'eef ajajooti ergama Allah kan khallafan duuba أن تصيبهم. أن تصيبهم. Isaan tokko waa sodaatanii, isaan tokkorraa sodaatanii, isaan tokkorraa baqatanii duuba yaa'ee. فتنة. Mokorri duuba mokorri isaan tokkorraa duuba sodaatanii yaa'ee. أو يصيبهم. Takka isaan tokkorraa duuba. عذاب أليم. Qixaanni hedduu laalessaa ta'e akhiraa keessatti takkaa'u yookaan isaan tokkorraa fagaatanii yaa'ee. Akeeka dhugaa dubbiin taanaan. Mee Ahmaduun seenuuf deema. Darasicha isaa tokkocha dubbate atadrii yogguu jiru. Darasichaan ati suman baana tokkon isin keessaa baanaa baluu kanarraan qaba. أتدري ati beeyta. ما الفتنة؟ Fitnaa Rabbiin jiru kun waan isin taate beeyta أن تصيبهم فتنة kana. الفتنة. Fitnaan duuba yaa'ee. شرك. Shirkiidha fitnaan jedhan tun shirkiidha yaa'ee. لعله. Akeekadhu shirkiidha jaa jira. An amma yeroo zamana isaanii san keessa shirkii taate malee amma ani firqummaan ja'a hooqa. Bara adoobeetuma bakkaan ga'u asii firqaa ta'a duuba namicha kun. Firqaadha ta'a duuba yaa'i. Warra waan Rabbii fi warra rasuulaa dhiiseetuma abaluu kana jedhe abaluu kana jee yaa'i. Jechuma abaluu saniitu odoo fahamee irra wayyaa ja'a jiran. Aya nuti amma kanaa arga. Inuun fahamneewu jechumaa hin fahamneewu. Odoo fahameewoo akkana kan fahaminoo waan ajaa'ibaati. Ijaa'iba Rabbiiti. La'allahu ani san sodaadha duuba. Ogguu deebise yaa'ee garii jecha ergamaa Allah ogguu deebise duuba argamuudhaan isa sodaadha duuba onnee isaa keessatti duuba waa tokko argamuudhaan isa sodaadha yaa'ee jallinarraa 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 yaa'ee Rabbiin mushrika godha takkaa munaafiqa godha takkaa firqaadha isa godha duuba takkaa hoo sunnii tanarraa Rabbi isa baasa yaa'i inumaa sunni maa hun beekuu kajuu jira jam'aan beeku teessan tanas haaya teenyallee miti silaa namarraa odeessine nuti waa ifittillee amannee kana ifiin hin jennu haaya Rabbii fi Rasuula faan namaan ja'a maleedha haaya namuu namuma isaan dura dabreeti hogguu waa himu ja'a maleedha. Haaya tana sharumaatu je'ee je. Aboo hogguu rabbiin rasuuli akkana je hogguu rabbiin akkana je kamti shariin jedhee tana. Haaya idaanne je'ee waa shariin je'en see badhane. Ati duraa oduu addaan hin baafatin kijibsiisuu seente. وعن عدي بن حاتم فيهلك. فيهلك. سببا سنين دوبني هلاك مياي. وعن عدي بن حاتم. عدي بن حاتم الرانسي وديسا. أنه. رضي الله عنه جتشودا أنه عدي بن حاتم كن دوبا. سمع النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. آية. سمع النبي اللهم صل على محمد يقرأ. أنه إني دوبا دي الماتم ياي سمع النبي سقل نبي ربي تلقى دوبا. يقرأ. نبي ربي خنقر والتي ياي. هذه الآية. أتتي دنا خنقر والتين ياي. اتخذوا. إسيتنا ياي yeroo Yahuda ni jedhamu Yahuda Nasaara ni jedhamu Nasaara bichaa ni jedha isii tana jinneeti seenna duuba Yahuda Nasaara ni ja'a duuba yaa'ee warri gaa Nabi Iisaa ilaaha gooftaa jiru kun immoo waa Yahudaa miti Nasaaraadha. Bakka san laaluudhaan jechuudha jeeyya sanitti bichaa baati Nasaara. Sanitti bichaa baate malee ittakazuu kanatti wajji jirti jaa jira. Ittakazuu ni godhatan duuba. أحبارهم. Ahbaarahum jammu habrin ka jennu sani jammu habrin yoo hibrin jedhaniin yaa'i. Hayyee hayyee ulumaa'ota isaanii duuba qeessota isaanii ni godhatan qeessota isaanii ni godhatan Yahudan qeessota isaanii ni godhatan yaa'ee. ورهبانهم. Jammu raahibin jechuudha jeyyaa'i. Nasaaralleen abittoota isaanii ni godhatan duuba isaanii qeessuma gaa'i. Isaanillee nasaaralleen jechuun abiddaan isaanii warreen isaan irraa Rabbi gabbaru ni godhatan qeessowwan isaanii godhatan duuba. أربابا. Cufteenuu arbaaban jechuu jammu rabbin jechuudha. Maabuudawwan godhatanii rabbawwan godhatan duuba. من دون الله. Rabbawwan godhatan duuba almutasarrifu almaaliku jennu kana min duuni illah Allah sitti godhatan yaa'ee. فقلت. Aaya. Faqultu duuba ani nin jedhe. له. Ergamaa Allaatiin nin jedhe duuba. إنا لسنا. Nuti waan taane inni nasaararraa eegaayi. Nuti waan taane duuba. نعبدهم. Isaan san kan gabbarru waan taane yaa'ee. قال. Duuba maaliif Rabbiin akkana jedha duuba. Isaan san ka gabbarru waan taane Rabbi maaliif abbaa Rabbi ruubaana gabbaran maaliif jedha. Isaanii ruku'an goone takkaa takkaa isaan hin sujuunne takkaa godhaa isaaniif hin goone takkaa isaaniif hin qalle takkaa hajji isaaniif hin goone duuba takkaa sadaqaa isaanii jechan sadaqanne wannummaan inni akkana jedhu maali yaa'ee. قال. Ni jedhe ergamaan Allah duuba. أليس يحرمون. Alaysa duuba. أليس. Akkasii arbaaba min dunillah walmasiiha ibna Maryama. Ilaah ma'allaahi godhatan. Wamaa umiruu illaa liya'buduu ilaahan waahidan yaa'i. Akkasanii aaya akkasanii. قل من رب السماوات السبع رب العرش العظيم سيقولون لله سبحانه عما يشركون يا دبين تكناتي رسول ما جين Qaala ni jee duuba wanni Rabbiin ibaadan inni baanu tana jeeti ibsaa jira duuba arbaaba godhatuun tuni. Qaala Nabi Muhammad ni jee aleessa sa sha'aniin hin taane duuba. Yuharrimuuna. Jarattiin qeesotaa suni haaraam godhan hin taane duuba. Maa ahalla Allaahu. Waan Allah halaal godhe haaraam godhan hin taane yaa nyaatuun hin jiru jedhanii. Fatuharrimuunahu. Isinilleen isa san kaaraam gootan hin taane yaa'ii. Wayuhilluuna. Jarattiin sun ka halaal godhan hin taane duuba. Maa harrama Allaahu. Waan Allah haraam godhe ka halaal godhan hin taane duuba. Fatuhilluunahu. Isin duuba jala deemtanii ka halaal gootan hin taane yaa'ii. Faqultum. Akkasani duuba. Gaariidha. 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 Duuba maaltu jira jenna? Haayye faqultu duubaan hin jedhe. Balaa. Eeyyee dubbiin akkasii duuba. Eeyyee dubbiin akkasuma jeeyyaay. Sun ni jirti ibaadan san taanan ni jirti yaay. Ibaadan san taanan numa jirti duuba. Wahuma Rabbiin halaal godhe haram godhuun kulumaa utaa kuni ka umaraa utaa kuni numa jirti duuba. Aayyee ka qeessotaa kun gaa ni jirti yaayi. Waan Rabbiin duuba haraam godhe duuba halaal godhuun waan Rabbiin halaal godhe haraam godhuun duuba san keessatti itiqaada akkasii qabanne abaluu tokko na jedhe imaama kana akkana jedhe jenne. Sheekotii san jala deemuun numa jirti duuba yaa'ii. Qaala. Qaala ergamaan Allah ni jee. Fatilka ibaadatuhum. Fatilka isii saniitu duuba. Ibaadatuhum. Gabbaraa isaaniiti isaan san gabbaruuta jedhamtu isii sani. Isii saniitu gabbara ulamaa'otaa ka umaraa'otaati yaa'ii. Rawaahu Ahmad wa Tirmidhiyyu. Akkasani walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukumul kadhiba dhiyoon tana jedha. Haadhaa halaalu wa haadhaa haraamun litaftaruu ala Allaahi alkadhiba yaa'ii. Waman lam yahkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika humul kaafiruun. Waman lam yahkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika humuz zaalimuun. Waman lam yahkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika humul faasiquun. Akka kana. Wal kaafiruuna humuz zaalimuuna kan. Wama allaziina fasaquu fama'waahumun naar. Afa hukmal jaahiliyyati yabghuuna waman ahsanu minallahi hukman liqawmin yuuqinuuna. Alaysa Allahu biahkamil haakimiina. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana. Aayya. Afalam yaddabbaru alqawla. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru aayaati. Wanazzalna alayka alkitaaba tibyaanan likulli shay'in. Ayyee. Usaa usaa benurra. Ahmad waan jiru fakkaata. Rawaahu Tirmidhiyyu jedhe. Rawaahu Tirmidhiyyu. Tirmidhiitu hadiisa kana odeesse duuba. Tirmidhiin hadiisa kana hasan godhe yaa'i. Xiqqisho xuruqni isaa kun ka maqaalaa qabu tokko tokko jira. Haa ta'u guututtii miti jedhaa jirra. Inni maqaalaa qabus isa maqaalaa hin qabne saniin hasanul ghayrii ta'a. Inni kun ammoo nagomaanu hasanul lizaatii ta'ee ka seene jira. Bifa kanaani tafsiira kanaaf jechuudha dhiyaatee jira jechuudha hadiisni kun.